Shamaa, nageenyi gooftaa isinii haa baay'atu. Akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Ani jira, obboleettiin keessan, galata Waaqayyoo. Baga jiraattan isiniin jecha, har'ammoo moonaa keessanii yookaan immoo rabbirraa keessanii yookaan immoo eenyu maqaan isaa maqaa baay'ee baaftanii fi raffiseen ija ishiitti qarqar godhee balbalatti qollofee dhufe. Eessa deemaan jira? Diida deemee wal agarra. Eessa deemaan jira beektu? Diida deemna. Iddoo deemaa jiru utuu isinitti himiin, utuu isinitti agarsiisin dura, subscribe godha warreen mana keenyaaf addisii taatanii. Like illee gadi tuqaa, maafi mishkiilaan isiniin jedha. Har'ammoo qarqar na godhe, marmeexaa ijaarsu kaan kee wadde maal ennaan iddoo hojiitti na jalaa fudhateeti daanxilaa aduun na guba jedhee tani karaa wayiitiin amma gara Boolee Bulbulaa kana, dhugaa dubbachuuf, gara xiyyaarri ka'uun darbee deemee dhufe. Amma immoo waan tokko fuuchuu wayiin karaarra deemaa jira. Warruma gurguddaa bicha, warruma afaan Amaarfaati YouTube hojjetu bicha, TikTok hojjetu bichaatu online irraa xalabaa xallaba seetani, anis nan xallabaa. Hayi qoosa, manatti naa fidiin jedhe, manatti naa fidi jennaan manatti hin beeku safara kana naan jettee, iddoo kanatti han beeka Boolee Madaalamii jettee achi dhaqaa jira amma. Maaliif akka achi dhaqaa jiru immoo isinitti hima. Maal fuuchuu akka dhaqaa jirullee, sorry, dhiifama, isin irratti hafuura baafadhe. Maal jennaan nan dadhabee jira waan ta'eef. Kanaaf isin irratti hafuura baafadhe malee waan biraa miti, dadhabeen dhufe. Egaa namni na laala, homaa gochuu hin danda'u. Abbaan fedhe jaba baasee na laalu, anis hin jedheetuman. Waree koo wareessaa deema. Maal fuuchuun dhaqaa jira laata? Iddoo sana geenyee isinitti agarsiisa. Abbaa taate hin beeku, abbaan qodaa sanarraa fuuchuu deemaa jiru. Anis waraabaa deemetanii isheenis haa dhuftu. Dhugaa dubbachuuf moonaan koo ka'ee kufee jennaan, firaashii irraa algaa irraa kufee jennaan naa dhumate. Yoo kufe isaa kufu, yoo ka'ee qodaa balleesse isaa balleessu, garaa kutadhee dhiisee deemaa. Maal ennaa bakka maal gochuu danda'a? Yeroo hundumaa lapheetti baadhee sin jalaa deemuu qabaa isinii. Ganamaa kaasee baadhaan oole. Yee joogoo waa isinitti himaa asumarraan. Kanaaf saganteessee viidiyoon hojjedhu. Dhugaa Waaqayyo isinitti hima. Qum nagar. Dheengadda mucaa faarfataa Daawit Girmaan jedhe miti. Daawit Morkataa moo Girmaan isiniin jedhe, hin dogoggorte naan jettanii na sirreeffattan ittusa. Maaliif waan itti viidiyoo hojjettu dhabdeeti mucaa maqaa balleesse, yookaas immoo kanaan viidiyoo hojjettaa bari si tisiisa wayiidha, qoshaashaa wayiidha, maal wayiidha naan jettan. Dhugaa Rabbi, an qoshashaa miti. Ani tisiisaas miti. Foon immoo maafi keenya miti, foon maafi faayidaa. Tisiisaa isinitti fakkaate akka billaachaatiin ka'e, foon kan keenya miti, nan arrabsiinaati. Dhugaa Waaqayyooti, foon haara koo jechuullee hin jaalladhu miti. Baay'ee natti dhaga'ameen boo'ee jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ame boo'ee. Ijoo meeqaan gurgurtu kana? Eh? Meeqaan gurgurtu qoraan? Meeqaan gurgurtu? ስንት ነው እሱ? የምንድን ነው የሚሆነው? ለደመራ በነፃ ታጡምና ድፍረት፣ እኔ ብር የለኝም። ታይ ለምን እተዋለሁ? የማን ነው? ተው በቃ፣ ያ ሰዎች ስለሆነ ሂዱ በቃ። እኔ አልፈልጋችሁም። እኔም አልፈልጋችሁም፣ ሂዱ። Sobdee viidiyoo hojjechuudhaaf waan hojjettu dhabdeennaan mucaa maqaa balleessite. Abboo, Waaqayyo isin haa dhiisu. Dhugaa anis akkuma isin dhageessan dhaga'ee boo'eetani malee mucaa maqaan balleessine isinii galeera. Baay'ee natti dhaga'ame jechuudha. Dhuguma mucaan kun waa ta'ee jedheetanii, maaloo dafaa keessaan natti himaa, naa barreessaa, isin wanti irra ooltu jedhee isin gaafadhe malee kan kana saganteessee kana irratti hojjechuudhaaf miti. Dhugaa Waaqayyo. Nan na'e garuu, dhuguma waa ta'e seetan. Fooqiin kun laala, yoo akkam akkam baay'atee baay'atee ji'a 2 goonna ijaaramee bahe. Dhiyoo kanallee naan gudar deemaa jiru isinitti agarsiiseen ture. Fooqii kana halkan innaa asirraan darbaa jiru, halkan isa sa'aatii 9 hojjetaa jiru isiniin jedhee. Ani saganteessee mucaa irratti kanan hojjenne viewdhaafis jedhee, YouTubeiidhaafis jedhee, dhugaa Waaqayyooti. Dhuguma waa ta'e seen boo'ee, bakka baaluma lafaatii namni na jechisiise isinii galee, bakka jireenya keenya baala lafaa taate jedhee tan boo'ee. Deebisin naa deebistanii, I love you. Isinin jaalladha. Waan isin jettan hunda isaallee fudhadheera. Waan fuudhuu dhaqu isinitti agarsiisa amma. Na wajjin turaa. Ittan dawwalaqa, waan fuuchuu dhaqe sana bira ga'aan jira. Mucattiin akkana natti fidaan jirtu. Harka bootii yaa Itoophiyaanan. Inte warra qomoo biraa siin jedhe ture. Mucaan diimaa diimaan uffadhe, caammaan koo diimaa, uffanni koo diimaa, marmeexaan koo diimaa, uffannaan Itoophiyaadha naan jedhe. Oo, adoo isin geenya moo? Oo. Dhufaa jira bara mana kootu gara keessaati dha beektaa, 46 ta'eetu. An deebi'ee galaal ergasii iyyuu inni manaa ka'eetu, dhugaa Waaqayyo, manaa eddasii ka'eetan ispaaltiitti beeku noo bunnaa galabaa bira ga'e. Maal hojjetta ree eddasii? Daa'ima raffiseen jira siin hin jenne? Rabbii jedhiti. Ishi mana dafika akkana kun iddoo makiinaa adii dhaabataa nutti fiddaa. Maal ofii daa'imaaf ani. Yi? Taaksii qabadhu moo? Taaksii cirraashii taaksii qabatta taanaan manatti hin gala dhugaa. Chao bakka. Laakki kaa. Dafi ishii. Warri faaraa maan beekne immoo maal kaasaa deemta jedhu viidiyoo isa waraabaa deema. Maal kaasaa deemta? Maalti isaan kashee barbaadan kaasaa deeme? Uff, yaa warruma gaxarii keenyaa dhugaa waaqayyo. Kaltii kana kaltiiwwan foon haadha koo jechuun jaalladha dhugaa waaqayyo isinitti hima. Kaltiiwwan kana akkuma waan nama taate bagan jedhee maa akkas jette jechuu dandeessu. Maal isaan kashoon viidiyoo waraabaa deeme? Viidiyoo kaasaa deemta? Maal kaasaa deemta? Hojii jettee si ilaalti ishee kaleessa hin beektu har'a kaleessa nagaa isiniin hin jenne innas waa hojjechaa deemta afaan bantee nama ilaalaa deemi. Dhugaa waaqa baay'ee naare oduuwwan kana. Iddoon ba'e sana ga'ee asitti naaf hin jedheen mucaadhaan meeshaa wayii mucayyoodhaani. Dhugaa waaqa nan aare amma aareen jecha amma dubbadhe dhiirota sadiidha. Nama hin beeku tokko fa'aa manumaan irraa kireesse duraa. Maal kaasaa deemta? Jette innaan dhukkubsadhee achi mana dugdi mana koo mana isaa walitti aana girgiddaa malee hamtuun gidduu hin jiru. Girgiddaan girgiddaa mukaa miti girgiddaa qorqoorroodha jechuudha. Yeroon dhukkubsadhee achi gidduu achi ciisee aadaa ba'ee maal taate illee takka naan hin jenne. Dhugaa waaqayyo sunitti amma immoo fixixxattee uumaa isaa akka koreef goote naannaan hin jiru godhatti. Fixixxattee nama laalti guddaa irraa. Fixixxattee na laalte maal kaasaa deemta? Maal waan barbaade kaase maftii koo miti waan barbaade waraabaa deemi. Argitanii miqqanyaa qoraan kana kee ammoo silkiin kun jalaa bu'ee naa naadhuma silaa argitanii akkatan deemaadha bakka kan normaal. Maafi rakkoo isaa? Maafi rakkoo? Maftee kiyya waraabaa deemuudhaaf viidiyoo eenyu na dha'u? Maftii kooti laa eenyu na dha'u dhugaa. Waan namaa natiin malee. Hoo qashtii eessa geesse? Eessa geesse? Akkanin jedhu madaalamii balbala kara. Aboo madaalamii bunnaa qalabaa beekattanitti bunnaa qalabaa biratti natti fidi qoosaa kedhaa daa'ima gateen ba'e mana. Ikkoo naa gadi akkuma gad deemuun qaddine. Maal baattee jirta? Haala namooti jedhaa. Beerka bootii akka ta'e nan beekaa bari jechuun uffata akkamii uffatteerta? Jiinsii surree moo irri isaa tuuttaa wayii bijaamaa uffattee? Okay, sin agarre bakka dafi kootti lafe bunnaa qalabaa biratti. Adii wayii bira jirta. Adii dheeraa? Makiinaa adii. Maqaa isaallee hin beeku. Makiinaa ta'uu nan beeka adii dheericha tokko. Kan walirraa jenne. Dhufe dhufe. Dafi dafi maalo. Eesh. Fidaa jirti harka bootiin fuudhuu dhufe. Harka bootii abbaa gadaati. Dhugaa dubbachuudhaaf footoo isaan arge malee hin agarre. Isti wajjumaan laalla maal akka fakkaatu. Tarii immoo waan hamaa wayii qabattee dhufte jedheen baazawwee viidiyoo waraabaa jira. Maali yeroo tokko tokko qenni qenni jira kan naan fayyummaan fataa fataan jira. ምን እንጨት ነው የሚያስከፍለው? ማፊ ምሽክላ እከፍላለሁ። Qoraanitti hin hirkatiin qoraan hin kaffalamaa haala argitanii qoraanitti maa hirkattaa hin kaffalamaa. የኛ መኪናስ እሱ ማፊ ምሽክላ ማፊ ምሽክላ የኛው መኪና ማፊ ምሽክላ እንጨት ብቻ ነው እንጨት ብቻ ነው እንትን ያለው የሚያስከፍለው እንጨት ብቻ ነው። መኪናስ Hin godhee qoraan si kaffalchiisa jennaan qoraan bichaan na kaffalchiisa makiinaatti toon hirkadhe na kaffalchiisu hin jedhe makiinaan si kaffalchiisu naan jedhe waa meeqa argitu kayyoo goodaa kanatti baatan akkana isin jedha naannaa naan jiru kun boolee bulbulaadha. Durattumayyuu boolee bulbulaadha bakka jiru. Naa laalaan kaabbaan barbaadamaa rakkadhe naa laala gundoo gaaras ta'anii leela gundoo harka raasee tufaa jennee jechaa jiru na agarsiisaadha tokko. Kalli walli ani maa isima yasbaa nis dhaga'uu hin danda'u. Akka barbaadde yoo jette maallaqa ishee waayyoo manaa ba'ee beeka viidiyoo rabbachaa deeme mucaa waan baattee natti dhuftu waan hin beekne bilush waan hin beekne habiiboche nan laalaaf viidiyoo rabbachaa deeme malee waan biraa miti. Namni keenya immoo nama namatti babaasanii siniin jedhamee nan eegaa maal akka ishiin uffattee dhuftu wajjumaan laalla maal akka ishiin baattee dhuftu jechuudha. Fiddee dhufaa jirti kunnoo fageenyarraa akkuma jette surree jiinsii uffattee jallisaa jiinsii surreedha irrisaa shurraabii gurraacha kunnoo gaararraa gad deemaa jirti akkanatti makiinaa tasaabii bira jirtaatte ishiin na argiteetti jettee achi jirtaa jette malee illee nan agarre garuu asin dhaabadhee eegaa dhufaa jirti. Asin dhaabadhee eegaa jechuudha eessa dhaabadhee eegaa achirraan kunnoo namanni ilaalaa jira. Dhufaa jirti lafuun as wal argaan jira abbaa taate. Utuun kaameraa duubaan waraabee illee isinitti agarsiisan ture. Argaan jira. Maali boriif iyyuu isin iyyuu gaafa qodaa ajajattanii dhugaa sirriitti makaa. Viidiyoo waraabbachaa deema. Waan namni sun baatee isinitti dhufu hin beektan waan ta'eedhaaf. Hin jiru namni qulqulluun lafa kanarraa. Namni kan akka dhoqqeessa baadiyyaatiin camaaluqee deemu bichaa lafarra. Anaa wajjinu namni qulqulluu waan hin jirreef. Bakka amma too namni qulqulluun jiraate ollaa kootii barrii qollofee hin ba'u. Ollaa qulfii harkatti baadhee jira. Mucaa raffisee qollofee hin ba'u. Maal jennaan laalaa jedheeniin biraa baachuu hin jiru namni nan sodaadha. Maal koon asii qaba yoo Kiristoos hin ta'e malee. Haannaa yoo ta'e yaada ishii mana ishiitiif jecha hojii ishii dhattee hojii ishiitii galti maal laa gooti. Kanaaf of eeggannoon dirqama barbaachisaa jechuudha. Ishii kam akka taate qofa isinitti agarsiisaa dhufaa jirti. Wayiin naa dawwaluu dandeessu. Dhaabataa jirti lafa humna lafa humna lafa garas abbaa shurraabii diimaa sana achitti ela makiinaa xiqqoo bira otoo duubarraan ta'e illee isinitti agarsiisaa ela makiinaa adii biraa deemte san argitanii achi bira dhaabataa daawwalte. Ee jirtaa lubbu. Eessa jirta? Si argaan jira kottu lubbuun deemaa jirtaa miti. Ewu? Si argaan jira. Kotti. Asii asii kunuun si ilaalaan jira. Asii asii yaa. Uffata diimaa kan uffatteera. Ee anuma uffata diimaa uffadheera si argaan jira kunuun. Achirraa galagaltee naan jira. Eh? Achirraa galagaltee naan. Eh beekaa sirraa gara galee yoo xiyyiitii yoo baattee deemtee mani habiibti. Biyya na yaachisuu fi ijoollee kan guddifadha. Naannoo mana keetti siin tuba ture. Waan waan namatti mijatu wayii ta'e malee. Waan si fidee dhufuun se'ee. Si mijatu wayii natti fakkaate. Maal maal laa mijata dhugaa daa'ima raffiseen fiigee dhufe. Kottu ishii buna. Cufi qaama kootta. Fiddee dhufaa jirti kunoo. Maarree kaa viidiyoo waraabaan jira amma qalliin hin jiru kaa. Hin hafe qalliin Addis Ababaa kee hin jiru. Addis Ababaa kee qalliin hin hafe. Addis Ababaa keetti qalliin hin hafe viidiyoo waraaba malee. Akkanuma waan baattee uftu beekaa waan xiyyitii wayii baattee baarta. Yoo hin billaa wayii baattee baarte. Yoo xilaa tokko taate maal hin beeku. Nagaa miti jirta. Fayyuma. Olaan irra jirti moo? Walaa barru kaa. Viidiyoo dha malee kun TikTokii hojjettaa? yuutuubii. Kunuun? Dhugaa. Eenyu jedhamta ree? Ani Eelsaan jedhama. Ani immoo Lablaabbaan jedhama. Lablaabbaa. Lablaabbaa. Maqaan yuutuubii koo Soorsaadha. Maqaan koo Tigistidha. Garuu nan labalabaamu. Kunoo kanaafiyyuu. Haay, akkam jirtu hordoftoota Tigistii? Soorsaa. Arabiitii akkasitti bareedu kana ana hojjedheeni mana taa'inidha kanan hojjedhee gurguru. Order godhachuu warri barbaadan yoo jiraattanii ammallee bilbiluu dandeessu isiniin jedha. Bilbila ishiin asirra isiniif keessuun bilbila na argachuu dandeessu. Eessattiyyuu, kutaa biyyaa kam keessayyuu yoo jiraattanii ani isiniif erguu nan danda'a. Kun akka argitan kana ordera namaadha. Biyya bakkee teesseetudha kan mucaan kun na ajajjee jechuudha. Anis immoo akka argitan kanatti hojjedheeni maatii ishee biraanii ga'aan jiran isiniin jedha. Bilis daqiiqaa tokko baniiti dhiifama naa godhanis garaa galee banuurra bantee itti agarsiifnee deebiseen illee ammoo ashagne wayyoo galee banee agarsiisuurra, sorry. Maaliif siif irree? Dhaabbadhu, gidduutti hin kuttamti. Ee, atis kana na barsiisi bannaatish nan hojjedha mana taa'ee mucaa faa si dabbaraa caarataa narraan deemte jettee yoo na barsiiste hojjedhe hin dabbaru miti. Rakkoo tokko hin qabu. Nama barsiisa koo onlaayinii mayyuu. Dhugaadha, waaw, dhugaa waaqayyoo baay'ee bareedduudha. Aduu keessa waan ta'eef hancabaarrage malee. Akkasuma argitee nan zabaarraq. Mastawatiidha, tuqi ilaali. Maanii argaan jiru. Kun immoo callee ishee ijoollee araasiitti nagan fakkaatti. Kun immoo saarbisiisaati jechuudha. Haraa bannaatish akkana godhimee xiqqoo ishee. Rabbii jedhiitiin guddatta. Akkoo mee seeraan akkana qabee footoon kaasaa lamaan isaayyuu. Waaw. Baay'ee bareeda dhugaa waaqayyo. Kan harkuma keetiin hojjettee jechuudha. Kanaafuu kana ajajachuu hin danda'u ijoolleen onlaayinii irra jirani. Harka bootii isa birrii 25,000 sana dhiisan, sibiilli kun bichaa 25,000 beektaa mitiire. Isa kana kan dhiisanii kan aadaa ofii kan biyya ofii zabanaawii waan ba'ee ajajachuu hin danda'u, kun saarbisiisaati jechuudha. Diizaayinii baay'ee jira. Yoo bilbiltanii filannoo baay'een isinitti argisiisuu danda'a. Kana qofaa miti jechuudha. Kanaafiyyuu isin jaallanna, isin kabanya, waan amma kana wajjin turtaniif galatooma. Atillee waan amma kana laaffaatee dhufteefi Waaqayyo si haa eebbisu isin jedha.